لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بألف خير. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtoota hordoftoota chaanaala Numa Dabraa warreen taatan hundi, baga guyyaa kabajamaa, guyyaa ulfaataa, guyyaa iidaatiin isinin ga'e isin jecha, akkasumas ilmaan Oromoo guutuu addunyaarra jirtan iida kana sababeeffachuudhaan obboleeyyiin keenya kan nu bira wareegamaniif akkasumas hooggantoota keenya kan hidhaa jiraniif du'aayii gochuudhaan haa quba qabaannu isinin jaa. Baga isinin ga'e ammallee irra deemuudhaan ulfaadhaa. Asalaamu alaikum obboleeyyan kiyya qaalii guutuu addunyaa irratti argamtan, xiqqaa fi guddaan, jaarsaa fi jaartiin, haadhaa fi ilmoon, manguddoo fi hawwaniin, duuraa fi dardaraan, baga Rabbiin guyyaa iida Arafaatiin isin gahe jechaa, achumaan channel YouTube keenya subscribe, like, share godhuu hin dagatin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Baga guyyaa guddaa, guyyaa kabajamaa, guyyaa jaalatamaa, guyyaa Idul Adhaatiin isin ga'e. Akkasumas firoottan kiyya, hiriyoottan kiyyaa fi ummata muslimaa cufaa'u baga guyyaa kanaan isin ga'e jechuu barbaada. Insha Allah warra kheyrii hojjetee fi du'aayii kadhatillee irraa qeeba Rabbi nu haa godhu. Hanga kheyrii wal deemnutti, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم نجا بقى عيد الأضحى إسنجه كبر إيجاري كبر إبا إسني حاته مسلمان الدنيا ورجلتا هندي إسنجه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa addunyaa kana hundarra jirtan, Eid Mubarak, iida bareedaa, iida nagayaa, iida gammachuu akka isiniif ta'u abdiin isiniif qaba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وغفر لنا. خبر هدو بقربين إيدتنا بقربين بإذن الله. أنا وبلسكن كمان حسن وصلوا بقربين يا إيدا قناة إيدا إيدا ركون إيدا نمو تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin inta muslimiina waa idin salaamay. Waxaana idin leeyahay ciid wanaagsan oo wacan insha Allah, farxad iyo caafimaadku ciida ciidaaniinta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota qaqqaalii ilmaan gudee guddishaadha. Baga guyyaa irra caalaa amataatiin, guyyaa Idal Adahaa yookaan Ida Arafaatiin baga ittiin isin gahe. Warra baranaa kabare hedduu, kabare hegeree, warra bara hote hamdii, kabara dhufu abdii Rabbi nu haa godhu. Iid mubaarak wa aleynaa wa aleykum isiniin jaa. Iida gammachuu, iida qananii, iida badhaadhinaa, iida nasriidiin, iida dansoominaa, akkasuma iida gaa bilisummaa keessattiin goonfannu Rabbi nu haa godhu insha Allah. Gaa guyyaa gaarii, iida qananii, guyyaa gammachuudha Rabbi isin haa godhu isiniin jaa. Salaamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata Oromoo hundaanuu, akkasumatti ummata Islaamaa addunyaa hundaanuu, Eid Mubarak. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Baga Rabbiin guyyaa Eid al-Adhaatiin isin gahe. Warra baranaa kabar hedduu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obbolee keenya qaqqaalii, baga guyyaa Iid al-Adhaa kanaan Rabbiin isin gahe. كل عام وأنتم بخير. Numa Dabraa channel, subscribe, share. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa addunyaa mararra kan jirtan, baga Iid al-Adhaan isin gahe yookaan Iida Arafaatiin isin gahe jecha, akkasumatti chaanaala YouTube kan tahe kan diina islaamaa nuuf dabarsu Numa Dabraa kan jedhu, chaanaala Numa Dabraa kan jedhu akka subscribe, share, like gootan barbaadeetii hin dagatinaa. Galatooma. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak for alle sammen, alle muslimer som bor i hele verden, spesielt til mine foreldre. وقالي the Cairo. So yeah, faleminderit ka fin Eid. Ku se hospice gumat blue. So yeah, hope so dar corona من مبارك لما كورونا. So من باري försiktig fra corona, så bare kos dere. Så jeg håper dere skal få en fin Eid. Eid Mubarak. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Numa Dabraatiif, baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa Idil Arafaadhaan isin ga'e jechaadha. Akkasuma chaanaala Numa Dabraatiif like, subscribe, share godhuu akka hin irraanfanne. Akkasuma obboleeyyan keenya qabsoorratti wareegamaniifis Rabbi jannata naa qananiisu jechaadha. Guyyaa iidaa guyyaa gammachuu kanaan isin ga'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak warra baranaa khabari hedduu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak isin jecha, baga ayyaana Eid Adhaatiin isin gahe. Warra baranaa kan bareedduu isin jecha, baga gammaddan, baga gammanne. So Eid Mubarak isin jecha, yaanni kiyya kiniin isin hin jiru, chaanaala keenya kana, chaanaala Numa Dabraa kan saahiba kiyyaati, subscribe godhaadhaan tumaa wal guddisa, haa wal guddisnu isin jecha. Kanaafuu waan dhaggeeffattaniif galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota obboleeyyan keenya ilmaan Oromoodha. Baga iida bara 2020 yookaan akka hijiraatti 1441 isin ga'e. Akkasuma koronaa fi haalli tokko tokko hammaatullee Rabbiin waan barree nu dhorku, akkasumatti obboleeyyan keenya wajjin wal geenyee salaannee iida teenya gammachuudhaan dabarsinee jirra. Warra baranaa kan baree hedduu, warra waggaa dhufu gammachuudhaan dabarsu Rabbiin nu haa taasisu. Bakka jirtanitti namayyuu obboleeyyan keenya kan miskiinaa rakkataa keenya warra deemee wal salaamuudhaan waan dandeenye wal cinaa dhaabbachuudhaan iiddi kun akka iida gammachuu akka nu ta'uun dhaamsa isin dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak warra baranaa kan bare hedduu. Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2020, akka lakkoofsa jiraatti ammoo bara 1141 guyyaa Eid al-Adhaa kabajaa jirra. Ayyaana guddaa, guyyaa Rabbi uf guddise, guyyaa Rabbi gammachuun jaalalaan dabarsaa, hiyyeessa yaadadhaa, bifa bareedaan dabarsaa, qanani'aa keessatti Rabbi guddisaa jedhee nuuf kanne kana kabajaa jirra. Hundi keessanuu musliimonni addunyaa jirtan hundinuu bakka guyyaa kanaan Rabbi nu gahe. Kullu aamin wa antum bikheer warra baranaa kan bareeddu. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Baga guyyaa iida Arafaati Rabbii isin gahe. Bakka jirtanitti hundi keessanuu gammachuu fi jaalalaan akka dabarsitaniin hawwii isin qaba. Itti aansuudhaan bara kana yoo gaddaan dabarsine, insha Allah bara dhufuu gammachuu fi jaalalaan akka dabarsinu abdii guddaan qaba. Rabbiin isin bira haa jiraatu. Warra biyya biroo jirtan, bahar gamaa fi bahar dheerlee jirtanii, baga Rabbiin isin gahe.